Waaqayyo seenaa koo jijjiiraan xalaati koo natti baay'ate. Hin baddalku taadha. Namatti hin darbine dhugaa Waaqa guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko namatti hin darbine beeku ani. Jireenya namaafan gaarii hawwa malee guyyaa tokko namatti waan hamaama yaadee hin beeku ani. Gaa'ela immoo Waaqatu namaa kenna. Filattee osoo hin taane Waaqayyo gaa'ela isatu sii kenna. Ofii keetii filattee hin argattu gaa'ela. Waaqatu naa kenne miti, bakka na dhiisaa. Na dhiisaa bakka. Ta'uunyi bakka በእግዚአብሔር. Humna koo natti taatan, na dhiisaa bakka. Ani waan itti isinitti dubbadhu isin qabu, na dhiisaa. Yoo uumaa keessan sodaattanii na dhiisaa bakka. Isin kadhachaan jira, ammas taanaan isin kadhachaan jiraan, dhugaa Waaqa jiraata, ta'uunyi bakka. አታልቅሽ አታልቅሽ ብናስ Eenyutti namni hundi keessanuu aynati tokko waama tokko gosa tokko yaaddu. Namni hundi koo booniin nama akkasiidha. Namni hidhee tokko namuma tokko nama yaadutu dhibe. Takka na jajee, takka modee bee gadi na galabbata. Maal taamee dhala namaadha miti isin. Waa'een namaa isiniif gala, jireenya namaa isiniif gala miti. Yoo keessaa baaftanii booniin ikkoo akkas hidhattanii, yoo nama ani akkuma keessanitti namaa yaaddani, namni koo jaallatee waan gadheen hojjetu, jaallatee immoo waan gaariin hojjetu. Isinii gala miti? Namuma akkasiidha, nama ishee hubatu dhabe. Ani koo amma sa'aatii kana nama nu hubatu dhabneef nuuni. Maaliif hundumti namaa yoo tokko tokko maxxansee, isa tokko maxxansee sana fuudhee bakkee ba'a malee keessiis dubbichaa sana namni ni hubatu bakka. Namni ittiin beekamtii argachuuf itti of beeksisuudhaa fi wantoota sana hundumaa fuudhee ba'a. Biyaasutu nama hubattanii, miira namaa hubattaniiti baay'ee wanta namatti toludha. Bakka amma humna koo ol taataniittu, na dhiisaa. Yoo uumaa keessan Waaqayyo isa isin uume yoo sodaattanii maqaa koo ol hin kaasinaa, bakka na dhiisaa. Bakka isinitti maan jira, ani isinis hin loluu, wantan isin godhus hin qabu ani. Kanaafiyyuu na dhiisaa bakka, jireenya Waaqayyo naaf kanan jiraadha, na dhiisaa. Akka ani wantoota hin taane keessan galleef miira koo nan kakaasinaa bakka. Homaa tokko isin hin fayyadu ka amma. Ammatu mee ammatu jireenyuma hin taane ka'ee jiraadhe faayidaa isinii qaba, waan bu'aa irraa argattan qabdu. Ammatu anaaf joosiin kaane waliines bu'aa argattan qabdu irraa. Gaa'ela namaa diigurraa maal argattu amma qaame? Bu'aamti keessan maalidha? Anaaf qonnaan galle koo bu'aan keessan maalidha? Gatii namaa akkoo Waaqan namaa kenna, namatu namaa kenna miti, Waaqumatu deebisee namaa kenna waanta ta'eef. Namatti immoo hin faradina. Isuma namatti faradaa jirtutu immoo deebi'ee immoo sitti faradama waanta ta'eef. Waa'ee namaan beektu waanta ta'eef zimmettee namatti hin faradina. Abbaa murtii gubbaa sana jira bakka. Keessa keenya kan argu, waa'ee keenya kan beeku, isin bakkee keenya ilaaltu malee keessa keenya hin beektan. Isinii gala miti? Waa'ee keenya kan beekee kan qoree ilaalu Waaqa bichaadha. Abbaa murtiin isa bichaadha. Eenyu bukkeetti bade, eenyu bukkeetti immoo gaariidha kan jedhu susumatu beeka. Kanaafiyyuu dhiisaa. Dhiisaa bakka. Nun jeeqinaa, daraa Waaqa jiraata. Inni kanaan dura bu'aa tureen ga'a. Dhugaa Waaqayyooti, dhaladhee kaase, guyyaan gaafa dhaladhee kaase hamma waggaa 22tti boo'eera. Waggaa 22 guutuu boo'eeraan. Jireenya kana jiraachuudhaaf jechuudha. Waggaa 22 guutuun boo'eera. Bakka amma immoo nan jiraadha, bakka na dhiisaa. Nama na jeemne bakka ta'uun በእግዚአብሔር na dhiisaa. ኢየሱስ ክርስቶስ duuluma xaaniyaalii gootan isinooti maalii gooftaa koo hoo. Rakkoodha bicha. Diballuudhe. Networkiin koo na qabaara, sirrii miti. Homaa miti bakka, waan fedheef iyyuu waan hundiyyuu hin darbaa. ያልፋል፣ ሁሉም ነገር ያልፋል። Har'a Waaqayyo seenaa koo jijjiiraan xalaati koo natti baay'ate. Hin baddalku taadha. Namatti hin darbine dhugaa Waaqa guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko namatti hin darbine beeku ani. Jireenya namaafan gaarii hawwa malee guyyaa tokko namatti waan hamaama yaadee hin beeku ani. Gaa'ela immoo Waaqatu namaa kenna. Filattee osoo hin taane Waaqayyo gaa'ela isatu sii kenna. Ofii keetii filattee hin argattu gaa'ela. Waaqatu naa kenne miti, bakka na dhiisaa. Na dhiisaa bakka. Ta'uunyi bakka በእግዚአብሔር. Humna koo natti taatan, na dhiisaa bakka. Ani waan itti isinitti dubbadhu isin qabu, na dhiisaa. Yoo uumaa keessan sodaattanii, na dhiisaa bakka. Isin kadhachaa jira, ammas taanaan isin kadhachaa jiraan, dhugaa Waaqa jiraata, ta'uunyi bakka. Eenyutti namni hundi keessan waan ati tokko waama tokko gosa tokko yaaddu. Namni hundi koo Booniin nama akkasiidha. Namni hidhee tokko namuma tokko nama yaadutu dhibe. Takka na jajee, takka immoo deebi'ee gadi na galabbata. Maal taa'amee dhala namaadha miti isin. Waa'een namaa isiniif gala, jireenya namaa isiniif gala miti. Yoo keessaa baaftanii Booniin ikkoo akkas hidhattanii, yoo nama ani akkuma keessanittitu namaa yaaddani, namni koo jaallatee waan gadheen hojjetu, jaallatee immoo waan gaariin hojjetu. Isii gala miti. Namuma akkasiidha, nama ishee hubatu dhabe. Ani ikkoo amma saayitii kana nama nu hubatu dhabneef nuuni. Maaliif hundumti namaa yoo tokko tokko maxxansee, isa tokko maxxansee sana fuudhee bakkee ba'a malee keessiis dubbichaa sana namni ni hubatu bakka. Namni ittiin beekamtii argachuuf, itti of beeksisuudhaa fi wantoota sana hundumaa fuudhee ba'a. Biyaansituu nama hubattanii, miira namaa hubattaniiti, baay'ee wanta namatti toludha. Bakka amma humna koo ol taataniittu, na dhiisaa. Yoo uumaa keessan Waaqayyo isa isin uume yoo sodaattanii, maqaa koo waliin kaasinaa, bakka na dhiisaa. Bakka isinitti maan jira, ani isinis hin loluu, wantan isin godhus hin qabu ani. Kanaafiyyuu na dhiisaa bakka. Jireenya Waaqayyo naaf kanan jiraadha, na dhiisaa. Akka ani wantoota hin taane keessa hin galleef miira koo nan kakaasinaa bakka. Homaa tokko isin hin fayyadu kaa amma. Ammatu jireenyuma hin taane ka'ee jiraadhe faayidaa isinii qaba, waan bu'aa irraa argattan qabdu. Ammatu anaaf Joosiin kaane waliines bu'aa argattan qabdu irraa. Gaa'ela namaa diigurraa maal argattu amma qaame? Bu'aamti keessan maalidha? Anaaf kan naan galle koo bu'aan keessan maalidha? Gatii namaa akkoo Waaqan namaa kenna, namatu namaa kenna miti, Waaqumatu deebisee namaa kenna waanta ta'eef. Namatti immoo hin faradina. Isuma ati namatti faradaa jirtutu immoo deebi'ee immoo sitti faradama waanta ta'eef. Waa'ee namaan beektu waanta ta'eef zimmettee namatti hin faradina. Abbaa murtii gubbaa sana jira bakka. Keessa keenya kan argu, waa'ee keenya kan beeku, isin bakkee keenya ilaaltu malee keessa keenya hin beektan. Isinii gala miti, waa'ee keenya kan beekee kan qoree ilaalu Waaqa bichaadha. Abbaa murtiin isa bichaadha. Eenyu bukkeetti badee, eenyu bukkeetti immoo gaariidha kan jedhu isumatu beeka. Kanaafiyyuu dhiisaa. Dhiisaa bakka. Nun jeeqiinaa, daraa Waaqa jiraata. Inni kanaan dura bu'aa tureen ga'a. Dhugaa Waaqayyooti, dhaladhee kaase, guyyaan gaafa dhaladhee kaase hamma waggaa 22tti boo'eera. Waggaa 22 guutuu boo'eeraan. Jireenya kana jiraachuudhaaf jechuudha. Waggaa 22 guutuun boo'eera. Bakka amma immoo nan jiraadha, bakka na dhiisaa. Nama na jeemne bakka ta'uun በእግዚአብሔር na dhiisaa. ኢየሱስ ክርስቶስ። Duula.